Awwa faayo rabbuma kaaliif suma isaa duuchuu narraan bariin faayo. Huccuu narraan bariin. Bar qullaa akka roofu gisee dhufte. Akka qullaa Bara kee gabbuddii. faayo maal taate wayi. Akkamitti dur hin jirree bartuun faayo Gaddisu dur hin jirree maal gisee ajaa'ibee baatee dur hin jirree rabbi si dadhu qaanfattu xiqqoollee taate. Ati uggaa kiyyeen akka nuti gaaffattu faayo kiyyeen. Kaya amma ammaa madanyee xiqqaan hojii. Maal go Maaltu jira sabii deemu. Gisee ajaa'ibee baatee jita. Kaya ammaa madanyee Kana xiqqaan. xiqquma illee gaaffattu. Maarree. Jaartii obboleetti yaadii bara xiqqishollee. Waan fedhe. Hajii faayo ganduma kamittiin galamee ati ganduma ganduma eessa galte mee. Gandaa maal goon? Awwa kamisuma hin hakan faayo rabbuma kaaliif suma isaa. Abbar fiidoo tante tana gadhiisa moo Abdalaa hin ta'e qabisa kana kaayyatti. Fiidiyoo maal? Fiidoo qullaa jirta bar. Kise dura sirtuun tasi dhiisee bar boo fiidoo Maal kana dhiise? waraabee baraan. Faayo xiqquma illee gaaffattu kun manaamaan ta'aa jira moo zaayiraan ta'aa jira wanni amma Zaayira jiru. iflaal akkanatti jalgadhu iflaal ilaa dura. Ani faayo bari ati faayo dawaa Yuusuf hin qabduu si kannaa itti akkami kiyyeen akka inni Ee malee Yusuf kabiree maa ajaatee baate alhamdulillah na ajaati yebee. Haa Khaaliq si uume si dhufa Khaaliq si uume si taate ati xiqquma qaanfatte duggaa kiyyeen nyaachifte nyaachifte. Illaalaa. Aboo mee deemichi yaa kan irraa ammallee Wanti qaanfatte. kun illaalaa eegwal. Way faayo battaanii irraa maruu deemtaa miti maal taate way. Dhiira deemeetti illaalaa eegi maalli ilaala gartee sammee. Way way Eegi. way faayo. Mootummaa darbiin darba akka mi'aa kee akka kee beekaa dila kana dhiira dhabde. Namoota kan illaalaa. Maal laalta haftuu manatti hafte kai gattee. Nagartee illaalaa. Faayo gattaa hibatta. Nagarsiisa. Faayo rabbuma Khaaliq sun isaa dhukaa miraa nama Ugguma dhufe. takka nagarsiisa kameera. Maaliin si garsiise rabbu? Ugguma takka nagarsiisa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Hindi soo Way yaa rabbii kii. Nagarsiisa ugguma takka. Maali boo jaartiin Waan tokkummaa inni sodaa. nagarsiisa nagarsiisa. Faayo maal taate rabbuma Khaaliq sun isaa dhukaa amma mee maaliin jaamee faayo maaliin. Faayo rabbuma Khaaliq sun. Ayyee dhaabbatte ani manaa uffata. Ayyee tolfadhu kai gaddu. Kai. Awo shiita kaadhee kamittiin deema faayo nima. Battaanaan irraa jiisi kaaragachuu hin danda'u balleessi ta'e. Hayyaa. Kan maama na jedhi kanna. Awo faayo akkamitti ati eegiin beektu faayo maal taate rabbuma. Wayii huccoon gan sii bitee dhufuutu siita kana Sitti naa bitaa jechuudhaan liinaan naa bittee anuun hin bitadha. Abbaran waan na hojii bulteef waan na gammachiifte si gammachiisu deema bara. Ati xiqqaa dhiirumaan gara yaa waatiin dullettii haftu tanuma akkami laa ilaaha. Yaa Abdallah idaa namni tanaaf akkana wajjin jiraata jaarsa jaartiin. Awo faayo rabbuma Khaaliq sun isaa dhukaa. Awo faayo qofoo diinaa kan naqamaan taate yaa. Kofoo. Awo shiitan akkamittiin gabbaa faayo maal taate yaa. Ayyoo koo gabbii amma gabbaa. Manni kun dafee namarra galaa bakka tanatti achi deebisa. Keetiin asii achi deebise. Duuba chaansee fi as asaa laga. Wanni inni agartee san arguun qaban jedha. Meechi si gabbareessa kai. Kana dibamtee naa ciibtaa meechi siqi. Achi siqi. Achi siqi ba'a. Achi siqi inji. Makiitiin asiin akkana qala. Kun olaalli na jaarsa kan akkana fidadhee baxxaanaa irra kaadhee siree biyyarra fidadhee huccuu irraa yaaseera kunoo kofallee amma irraan baasuu deema. Waan ati agarte san arguun qaba daruurii. Inumaa dhiisuuf hin ta'u Abdallaa amma yoo akkana naa laaffate. Sa'aa 24 waanuma akkanaan dalagu hojiiti yaa'e. Kun fidadhee baxxaanaa yeroo uffadhee waa hunda jaayisa godhadheen ciisu jira. Viidiyoo tana eenyuufin dalagee gadhiisa kun kameeraa dhufeeffadhee inni nan agarre yoo gana argee gaggabuu baate gaa. Amma kanneen xiqqishoo gisee waan haajaa teenya fixannee isan garsiisa. Nolaa kameeraa argi yaa Abdallaa ja'aani ijoollee isaatis arguuf hin ta'u haa inni gisee tan arge. Waan fayyaa qabdu agarraan taatana dhiise haalinaa. Tiyyatuullaa nyaata gaa qabdi jiraawuu nafu gana Abdallaani. Amma eenyu fiidoo tana si'acha waraabe. Liinaa fiidoo tana argi. Yuusufii Liilalleen argaa waan feetan san fidaa. Isaan ammaan tana kun miyyoo tana kana jaliitti miishtee faa dhaqa. Waa meeqa godh. Miishtee faa nama erge qarshiin qisaas taateetiin Abdallaan nagaan addunyaarra naa deema ka guyyaa takka waliin dhungatiin ka wajjin hin ciisin. Balaan ardii bute samii naqantu kun amma Abdallaa akkanatti hin cimsachuu jira huccuurraa yaasee. Amma daawwattoota kee kun olaan liinaa atillee argi fiidoo tana si'acha waraabe. Maaliif? Imaana qalbii nuuraa tajaan sani ati jaarsa kee anuma gala jettee kajeelu jirte iraan muranne Abdallaa amma dura kun olaal amma fideetiin mistii teetiif wajjin ciisuu jira. Wajjin hin ciisee haa wajjin si garsiisa maalirraa afaan hin xarraf jannaa miti. Ijoollee teetiis harkaan qaba jaarsa keetis harkaan qaba if rarraasi kaa. Qaalii tiyya osoo goote wanni dillu tun hin dhuftu liina. Maaliif qaalii namni si waan namni siin jiru yoo goote hoo maal taate? Maa akkana mataa jabaatte? Amma ilmaan kee dhabde jaarsa kan kee harkuutti hin jirtu kana duraanuu beera lakkaawaa. Ol kaafnee mee kun gizee inni ol ka'e bineentii tamtuu irra mi'aa ilaalla kaa beera hunda ilaalu jira. Takkaa nama gabbataa ilaalutti hin jiru mee ta eenyutu irra mi'a jennee gaafanna mee kaanee. Boodeeninuu way maaltu as na fide maaltu as na fide gizeen ni jee. Eenyu irra hime ajiyeetiin gaafadha waan inni jiru walumaa laalla daawwattoota kiyyalliinalleen dhaggeeffadhu kun gurraa si buutuu shabaqa irra toophaa baattellee daawwattoota inni rasiidan irra dawwalee ol beekuun olaal obboleettiin tee waan akkanaa arguu jirti jaa itti hima daawwattoota duraanuu waa hundi itti himu jirtan Liinaa fi Abdallaa ni jaallattan isinii kunoo akkanatti kunolaa Abdallaa huccuu irraa baasee huccuu isaa harkaa qaba kunolaa qullaa. Qullaa jira laa kunoo daawwattoota kiyya asii gad isin hin garsiisu kaa maali akkasi taatullee kunoo laa qullaa jira huccuu isaa hunda irraa yaaseetiin jira anilleen baxxaanaa jala seenetiin ifirraa yaasuu deema kameeraa dhukeeffadheetiin jira gizee ajaa baanne viidiyoo teenya isin wanni goona kunoo Abdallaanis gizee keha faayu maaltu as na fide hojii kaiboo maaltu as fidee miti wanni teenyu irra mi'atanii natti mootii jechaan. Yoo tiyyatti turte aduma qabataa to liinaa toltes karaa liinaa goruu dandeessa haa goru ganaan. Guyyaa takittii tana isa taatus liinaa taatus waan obboleettiin tiyya garte san arguun qabaa. Dur hin jirree saniin baasa ammaan tan. Maali nyaattee dhuudu minaamin janii daawwattoonni hin arrabsa. Nyaadhee dhugee hin heerumtu janii hin arrabsa. Nama birarraa heerumu janii hin eeganii. Akka Abdallaa kun osoo jiru haqaashirraa namni kun. Kunoo Abdallaan unuma hin jiru. Abdallaa jennaan akkana somba baasee qarshii naa kannatti jee dhufee ta biraa keessa galee unuma. Gaggabeef quba hin qabu. Yoo inni waa jajje kiniinum kana faatti kanneen Yuusufii fi Liinallee akka gaggabsuu danda'u itti deebisan malee. Isaan hiriyyaa fayyifanii jedhanii gammadanii ammallee eenyu keeriyyaadha isaan sadeenuu bakka takkaa ciibsatiin isaan garsiisa. Keeriyyaanis amma akka nama fayyuu taate malee haalan akkasitti hin fayyine akkasittiin isaan hunda wal maddii rabee isaan garsiisa anumaa fi Abdallaanu maalirraa nama biraa qixaannaa ooloo. Keeriyyaanis obboleessa kee ajjeesi jennaan diddeeme. Ammoo Abdallaan amma isiin na jalaa fiidorra garte. Abdallaa wajjin akkasii rafattee keeriyyaanis itti deemte. Keeriyyaanis akka Abdallaa wajjin hin ciifne bakka takkaa rabsaitiin akkana cicciibsa amma anuma bichaadha wajjin deemaa manaa fi Abdallaa bichaa amma. Abdallaan dawaan kun ammoo waa meeqa qaba ni beektaa? Akka namni takka Liinanis Abdallaas Keeriyyaadhas yaa Yuusufis maal Abdallaa maal taabte? Kun inni amma ciisu jira qabbantiin isaa amma itti yaate yookaan kiniin kun irraa galuu irraa gala ittiin dabalaa kiniin irraa galillee amma kaanii wajjin ciimna ta'a. Amma kaanii ajjaa teenya baana gaa daawwattoota ta'e. Nuuf Abdallaan amma ni raabna. Assalaama daawwattoota. Waay. Hundulluun ammallee koo bismillaahidha. Kayba. Bismillaahi. Ay, wanni nama tolti jaa. Abdallah. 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 Boo. Kai kaa bismillaahidha maal rafuun akkanatti. Kai. Maali maal? Maarre. Maal laata boo jetee dhiibdee maal laata? Weerumaan salphadhe weerumaan salphadhe. Maal? Battaanii uumamanii irraa hin fuudhin malee weerumaan salphadhe maali faaya kun? Maali? Battaanii aadii. Aboo kai gabbee dharraa. Maali faaya dilli kun? Dilli maali maali maali? Faaya maal ta'e? Maaliif ta'e? Hai nillee qabatu. Maali boo? Faaya rabbuma kaaliqsuun isaa dura. Faaya maal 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 ta'e? Kai gabbee akkanumatti shaarumatti gabbee kai kai kai. Eessatti hin gabbaa faaya qamisa lakkaa rabbumaa jii qofooti jennee naa kanni. Kai narraa gabbee qoqooteeti sii kan naanuma. Kai. Faaya maal ta'e? Kai. Eebiin beeytu. Teenyu tirame Abdalla. Abaan teenyu irra faaya maal ta'e? Maal ta'e na fide? Eenyu Maaltu mana na fide? Tiyya moota fooziyaati moota liinati. Faaya rabbuma kaaliqsuun isaa dura faaya maal ballee maal ta'e? Tam ture mi'aanatti. Faaya warra bireeyyiin ni jiraa qaba. Balatiin tiyya qabaataan nyaadhatiin dhugaa bar. Weeruma jechiin Tuni jira. Nyaadhatiin dhugaa bar. Haay. Inuma obboleettii deem jalaa qaba. Amma ta'e eenyutu ture mi'aanatti hima. Faaya maal ta'e rabbuma kaaliqsuun isaa dura. Kameeraa. Way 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 jechiin naan jettee. Kameeraa achi laala kaa. Yaa faayo maaluma taate yaa faayo yaa ati faayo maal ni maraatte ati aan bari Maal maraa? Obboleettiin yaa waan feete jala qabaadhu. Du'i jira nyaadheetiin dhugaa baadhu. Obboleettii baraan jaa obboleettii ni jala qabaa faayo maal taate maal taate maal maal laggootee sana fitti faayo mana maal laggootee na fitti. Waa takka sitti hin goone jira dhufe. Ammaan si godhe. Qamisuma hinaa kan Qamisa achi deemu Qamisa hinaa kan Wallahi baxaanaa kan sirraan buusinaan. Faayo rabbumaa haaliq sun yaaddu. Ayyee gadhiis qamisaa keenya irraa gabbee qullaa. Qullaa isatti hin gabbaa faayo akkamitti hin Abboo gabbaa. kaa gabbee. Kai. Kana seetee amma way rabbi si godhu obboleettii ta'eef jalaa qabaa hajaa ta'e baatee obboleettii ta'eef jalaa qabaatta. Haa faayo hajaa ta'e baatee ta'e hajaa ta'e akkamiin baran qaanii yaa faayo wanni kana dur hin jirre yaa Dur hin jirre. Qaanii keenya faayo maal ta'e. Arraan baasa kanarraan baate. Obboleettii ni jala qabaa faayo. Obboleettii keeti. Baruutu qullaa kaameeraatti ilaali qullaa akka dhalattee jirtu. Awo faayo rabbi makaari kusuma isaa duuchuu narraan bariin faayo. Duuchuu narraan bariin bar qullaa akka roofu gisee dhufte. Aboo qullaa Bara kee daawwatii. faayo waan taate wayi. Akkamitti dur hin jirree bartuun faayo Gadhiisi bar dur hin jirree maali gisee ajaa'ibee baatee dur hin jirree rabbi si jedhu qaanfattu xiqqollee taate. Ati uggaa kiyyuun akka nuti qaanfattu faayo kiyyuun. Kaya amma ammaa madanyee xiqqaan wajjin. Maal go Maaltu jasa fide gisee ajaa'ibee baatee jita. Kaya ammaa madanyee Kana xiqqaan. xiqquma illee qaanfattu. Maarree. Jaartii obboleetti yaadii bara xiqqishollee. Waan fedhe. Hajii faayo ganduma kamittiin galamee ati ganduma mee ganduma eessa galte mee. Gandaa maal goon? Awoo kamisuma hin haala faayo rabbi makaari kusuma. Abbaar fiidoo tette tana gadhiisa moo Abdalaa hin ta'e qabisa kana hin kaayyatin. Fiidiyoo maal? Fiidoo qullaa jirta bar. Kise dura siirtuun gasi dhiisee bar boo fiidoo Maal kana dhiise? waraabee baraan. Faayo xiqquma qaanfattu kun manaamaan ta'aa jira moo zaayiraan ta'aa jira wanni amma Zaayira jiru. iblaala akkanatti jargadhu iblaala ilaa dura. Ani faayo bari ati faayo dawaa Yuusuf hin qabduu si kannaa itti akkami kiina kan itti rabbi Ee makaari. maadee Yusuf kabiree maa ajaatee baate alhamdulillah na ajaati yebee. Haa Khaaliq si uume soodha faayo Khaaliq si uume soodha. Maarraa boo kameeraa lakka. Fiidoo kana sila irra taakkarraa deebitee ilaalte akkana qullaa saa ugamee maal taate kan mamma malee ni Rabbuma Khaaliq si uume soodha. Maaliif? Rabbuma sodaattu. Maal balleessa? Ati hoggaa huccuu irraa yaaftee seenaan akka itti dhufaa xiqqishumallee hin qaanfattu. Rabbii waan kana isoon akkanne bar Qofa diinaa. qofooti yeroo kanne. Qofa safara kee haatti. Safara kiyyaa maal goota bikee ammaa malee dur huccuu qofoon kaayyattee firraan balleessinii. Maali akkam ta'uudhaaf hin hojii ammaa madaqan. Fayyuma xiqqishumallee fayyaan qabdu. Saakisii ajaa'ibaa battaanee irraa balleessi jaa hanni kun dandootan. Aboo battaaniyaan siraa balleessu jiru faa rabbuma Khaaliq si uume qofa diinaa kan. Battaaniyaan irraa balleessi. Haa manuma keetii siraa deema qofa naa kan. Faayo xiqqollee hin qaanfattu obboleettiin ta'e hoggaa Shiita si kan nu kaayyatee gabbata. Shiitaa miti yaa oomaa lukotti. Laa shiita si Gudduma waan hin qabnu haa kan kan. Guddutti waan hin qabdu hin jirtu shiita Xiqquma si illee kan. qaanfattu xiqqoo akkam sana irraa yaaftee bakka huccuu irraa yaaftee dharee raftu. Shiita si kan akka gabbata. Hoggana irra raftu hin qaanfattu. Na jala raftu. Kun akkamitti ta'uu danda'a? Taa'uu hin danda'amu. Anaa firratti haa gusaa. Aboo mee kibbe taa'ee. Abaan kan gabbee qola ajaa deeman inni maa inni hojii raftu. Baalagee tanuma akka mi'aa kaati baalagee hojjaa. Baalagee nu si osoo afaan hin baniin inni irra jirta. Awwa muka footi naa kan obboleessi isaan deema. Sharmuun siiti. Heemma mala nyaayi. Maraattuudha akkaniin ani obboleettii jalaa qabaadhee tifaa yogguu kiyyeen akka nutume mee hiinuu san akka nakka fidi keenya san. Akkam gootu. Yuusufin ganaa fidi kanaaf. Yusuf eenyu qoraree gusan. Yoo bira obboleettii ati jaara fuumaan taate fayyaan qabdu. Akkamitti taate? Atuyyuu qaanii dhiiftee ana jaarsa obboleettii keetii fira na keesse. Ayyuusufi khayriyaa. Awwa faayo qaanii kana Maaltu naan ga'e? Kai gabbe faayo Akka isaan maraatanii. faayo rabbumaa jee kofoo diinaa kan qaanii kana dhiisi. Shiitan sii haa malee qofoo siif hin kan abadaan shiitan sii haa. Inuma qamisa firraa bashi shiitan sii kanna. Kakaa qaama dhanyee dhiqannaa. Eessa? Qaama dhiqannaa qamisa firraa baasi. Ani bar jiruun hin jira faayo. Maaltu jira Jiruun isa jiruun na jira. Allah arham jaa rabbi nu. Rabbi rahmata si haa godhu. Khaynu namaa madhanya. Faayo jiruun na jeeftee ati maal taate fayyuma rabbii kitan hin qabdu kofoo diinaa kan faayo rabbumaa kan ibsan. Laa kee qaama dhanyee ammaa madhanyee shawaarii gallee dhiqannee. Awwa battaanuma kana Mataa keessa awwa maal madhanyee taate. mataa madhanyee qadaa oowwaa nyaannee ammas itti dachaa. Si wajjinaan si wajji deemee moo? Maal? Achi keessa summii naa gootee yeroo ajjeeftee hin beekaa iddoo waan na godhaa akkamiin namni siirii Yuusuf hin qabdu taakka khayriyaatti si kanatti akkami keenya nama raffisan akka natti. Takka khayriyaati kaa'ee. A'uuzu billaahi mina. Takka khayriyaati bakka dhaqxe nagarre khayriyaan bakka bareedduu akkasiitu hin dhanye bar. Hawa faayo rabbu makarii sun. Bareedduu nagarre. Hawa faayo Idaa khaliq. isin ta liinan tana agartee si jalaa deemuu didde. Hawa faayo khaliq usuum isaa yaa wadi yaa khayati safuman bee. Wayyuma bareeddi yaa rabbii kiyya gana nama Faayo karaa safuman bee deemuu jai biraa yaa kamal taate. Ni toltii nagarre Abdallah. A'uuzu billaahi mina shaytaan Ee, rajiim. tolti yaa rabbii. Hawa khayri rabbu maajii qofoo diinaa kan faayo siraan deeman manuma kanaa siraa bee deeman akka. Akkasi kannu. Shiitai hin qaanfattu xiqqollee. Maa qaanfadha. Maaliin godha? Maaliin godha? Ammaa badanya ni qabna. Asii hojii immoo seeraan deeman Waay. mana kanaan ta'a. Waay. Eegdota ta'e sallee. Maali boo? Shiitaan eessatti deemta? Ammaa badanya ni qabna kaa. Maal taatee obboleetti fayyaa Kophee qabdu? sirraa baddaan deemee si bituu. Aboo yoo qaboo diinaa kan hin deemu kun. Faayo faayo bixxaanii aan hudutti mareetiin ala fiigan. Wallahi meeqa fiig. Wallahi si tubsiisa akkam. Wallaahi nan tumsiif. Amma madanyee dhiqannee. Aboo narraa mataa dhiqee. owwaa mataa madanyee nyaannee itti dacha. Waa siree gubbaa na darbuu deemta. Faayo faayo Isa deemta boo. faayo daba dubattaa. Wallahi sirraan buusa baxxaadhata. Faayo faayo dhaabu shiitanatti hin deemin faayo ati maal ati qumallee hin gaanfattu. Maal? Aboo ati obboleetti haa kofoo diinaa kan qofa diinaa kaadhee sirraa ba'u. Shita kayyadala. Battaanii hafu. Hey, shita kadda akka jechaa jirtu si garsiisa. Mataa maa Aboo nyaata. rakkoo magaalii kisuma isaa dubaa. Mataa nyaata. Ati daba dubattaa Siree faayo. gubbaan na darbina. Siree gubbaan na darbina. Hayyee siree gubbaa sin darbu gattaa kalaas. Kai. Kofoo diinaa kan nayyee. Qofoo. Eh? Ati xiqquma hin qaanfatte duggaa keenya nyaachiftee nyaachifte. Illa alaa. Aboo mee deemichi yaa kan irraa ammallee Wanti kun qaanfatte. illa alaa eegwal. Way faaya battaanii irraa maruu deemtaa miti maal taate way? Dhiira deemeetti ilaalaa hiiki maalli na nagarte sammee. Way way Hiiki. way faayo mootummaa tattuun darba akka mi'aa kee akka kee beekaa dila kana dhiira dhabde. Abootee gadi ilaalaa. Maal laalta haftuu manatti hafte haa Nagartee ilaalaa hiiki. Faayo gattaa hibatta. Nagarsiisa. Faayo rabbuma kaaliq sun isaa dhukaa miidhaa nama. Ugguma takka nagarsiisa kameera. Maaliin si garsiisa rabbi? Ugguma takka nagarsiisa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Hindi soo Way yaa rabbii. Nagarsiisa ugguma takka. Maali boo jaartiin Maali tokkummaa na saddaa. nagarsiisa nagarsiisa. Faayo maal taate rabbuma kaaliq sun isaa dhukaa amma mee maaliin jaamee faayo maaliin jaamee? Maal jetta maal jetta? Maaliin jaamee? Dur hin jirree baanne. Dur hin jirree liina amma maal naan warri keessanoo maal naan jedha? Liina ma. Warri ati warra qabda? Ilaalaa hiiki. Intala ati warra qabda? Warra ma qabda rabbumaa Hin qabu maal qabu? Warra akkam qabda? Hayi akkami? Wallahi billahi diqaala dhalachuun dhabdu ayyee. Wallahi Wallahi diqaaladha. Wallahi billahi diqaala dhalachuun. Akkamitti ta'inaan akka dhibee faayoo sinoo jira abdati. Kuma hin qabattu. Bak bak. Hiik amma tara jira fuudhaa laali meen ilaala hiik waan akkasii san ilaala. Haa rabbuma kaanii sun isaa dhabnu dhiisi yaa. Maal taate rabbumaa ishii? Rabbi gizee ati gizee akkasitti taattaa birra bultii rabbii jettu hin qabattu. Wanta xiqquma raamata hin qabdu. Agarsiisuu diddeemi gizee ammaa madeettuun si laala kottu shiitti kan. Shiitama. Okay. Qofa kaattee deemta ilma. Haa qofa Akkana deema. jechaa deemtu laal. Eh. Ani dhalaan taane shiita keessatti natti deemte ree. Eh. Shiita kee. Oke lafa. Haa faayoo maal taate yaa keetti maal rabbuma kaanii. Shiita akkamittiin kaadda faayoo kamisa qofa diinaa kan nafa. Qofotee si kannaa ilma. Awoo intalti tun maraattu ma fayyaadha san? Ati fayyaa moo maraattu ma fayyaa sumee? Okeekaa. Zanii ni qabda ta'e oo cura irraa ni gattaa kaa kana. Ayyoo keeshii kahaa dhugabbee ilma bara jedhi kannaayi. Yaa rabbii yaa faayoo xiqqoo mallee gaafatu dhugaa ishii tana keessu. Gaddeebisi kee kee. Ilaalama. Awoo faayoo rabbuma kaalee suma. Ayyee ginaa battaanii mannaa uffata. Ayyee tolfadhu kee gabbii. Kee. Awoo shiita kaadhee kamittiin deema faayoo ni. Battaanii anarraa jiisi kaarigachuu hin danda'u balleessi ta'e. Ayyaa. Kan maama na jedhi kannaa. Awoo faayoo akkamitti ati eebiin beektu faayoo maal ta'e rabbi. Wayii huccuun kan sii bitee dhufuutu siita kana Siitu naa bitachuudhaan liinaan naa bittee anuun hin bitadha. Abbaran waan eddeen hojii bultee waan na gammachiifte si gammachiisu deema bara. Ati xiqqaa dhiirumaan gara yaa waatiin dullattii haftu tanuma akkamitti. Yaa Abdallah ida namni tanaaf akkana wajjin jiraata jaarsa jaarti. Awoo faayoo rabbuma kan ibsu danda'u. Awoo faayoo qofoo diinaa kan naqamaan taate yaa. Kofoo. Awoo shiitan akkamittiin gabbaa faayoo maal taate yaa. Ayyoo koo gabbii amma gabbaana. Deem. Battaanaa nama naa kaayyatii balleessite yaa rabbii kiyya rakkoo maantaa. Maali? Awoo faayoo akkamitti ati yaa xiqquma illee gaanfattu gaa shiitan akka isaa ala gabbee naan jettu maal taate. Abbaa richoota shiita si kaayee barbaadde achi balleessu deemte. Battaanii haa kalaas akkatti malee mamatti hin deema faayoo shiinni akka tokko nama gura shiinni qallishaadha maal taate. Awoo gaanfadhu gaa faayoo maal taate. Abboo namta kan jiru bar saalaa keenya namta kan jiru bar nam tokko nu nagaru. Kai mama dheenye ergaan. Faayoo. Taanaa ta'e narraan balleessin boo. Kai irraa gabbee kai kai. Awoo faayoo shiitan Kai boo akkamitti ajaa'ibee gabbaa yaa. ajaa'ibee koo gabbee narraa kai deem. Hajaa tiyya beetiin jira narraa deem koo. Awoo faayoo wanti qulqullaa nama kaa. Weerumaan salphadhe weerumaan salphadhe. Maal? Battaanii uumamanii irraa hin fudhin malee weerumaan salphadhe maali faayoo kun? Maali? Battaanii adii. Aboo kai gabbee narraa. Maali faayoo dilli kun? Dilli maali maali maali? Faayoo maal ta'e? Maaliif ta'e? Hai nillee qabatu. Maali boo? Faayoo rabbuma kaaliq sun isaa dura. Faayoo maal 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 ta'e? Kai gabbee akkanumatti Faayoo shaakalatti gabbee kai kai kai. Eessatti hin gabbaa faayoo kan isan akka rabbumaa jii qofooti jallee naa kan. Kai narraa gabbee qophooteeti sii kan maaluma? Kai. Faayoo maal ta'e? Kai. Eebiin beeytu? Teenyutu rime Abdalla. Aboon teenyu rime faayoo maal ta'e? Maal ta'e na fide? Maaltu mana na fide? Tiyya moota fooziyaati moota liinati. Faayoo rabbuma kaaliq sun isaa dura faayoo maal ballee maal ta'e? Tamtu rime anatti. Faayoo rabbi reetiin jira qaba. Balatiin tiyya qabaataan nyaadhatiin dhugaa bar. Weeruma jechiin Duri jira. Nyaadhatiin dhugaa bar. Haay. Inuma obboleettii deem jala qaba. Amma eenyutu rime anatti hima. Faayoo maal ta'e rabbuma kaaliq.